Kan jedhu Ayyuu Ayyulee na dhaggeeffadhu mee ati quban qabdu moo Salaamiin miimoorii fuute wabiidhaa fi eenyunni gurbaan sun maqaan isaan harkaa bade inni duukaa fiiganii dadhabani nyaadheen caccabse jette Salaamii moo eeyu maqaan see hiriyaan Sumayyaa miimoorii fuutee Sumayyaatti geessite ati quban qabdu moo Akkamittiinutu har'a lafaa kaatee dhufteetu miimooriin bakka nama nu jalaa hate wal'aalle. Nuti hin beennu waaqni haa beeku, rabbiin haa beeku, wabiin fuudhe ta'ee, hiriyaa Sahidoo fuudhe ta'ee, eenyu akka na dhosse hiriyaa tiyya fuudhe ta'e jette. Eenyu akka na dhosse adda hin baafanne jette miimoorii. Ati quba hin qabduu? Ati quba hin qabduun jedhe. Viidiyoo hin dhaggeeffanne? Viidiyoo Sumayyaa hin dhaggeeffanne ati? Mucayyoon Sumayyaa hiriyaan Sumayyaa viidiyoo miimoorii hattee geessitee jechuu. Miimoorii hattee geessite Sumayyaatti geessite Sumayyaan viidiyoo minjulii keessanii murtee hin argisiifne fuula dhoksitee fuula dhoksitee ashaddee hin argisiifne Sumayyaan minjolii dhiiraatiif minjolii dubaraa hin argisiifne har'a akkamitti lafaa kaatee dhuftee nuti bakka dhugaan jirtu dubbanna deeggartoota keessan Isin jaallanna isin kabajna. Bakka isin dhugaa dubbattetti nullee dhugaa dubbanna. Yoo isin sobdan sobdu nu gootu bar ofii keessanii sobdanii sobdu nun godhinaa. Amma dheengadda viidiyoo dogoggortaniitu sobdu nu gootan. Ijoollee baay'een sobdu kijibdoota. Gaafa viidiyoo daladdanii bakka itti dogoggortan sana check godhaa. Irra deebi'aa dhaggeeffadhaa viidiyoo. Akkuma daladdan yookaan immoo namni hin dogoggora. Namni hin tasaasaata akkuma daladdaniin fiddanii viidiyoo gadi hin dhiisinaa. Maaliif namni naxibii nama irratti qabata? Nut akka naxibii qabadhe ijoolleen naxibii sirratti qabatti. Ilaal miimoorii haga ammaatti namni miimoorii koo fuudhe namni zalgii koo cidha koo balleesse ani hin beeku. Nama cidha koo balleesse wal'aale. Nama miimoorii hate haga ammaatti hin beeku. Waaqa beeka jette. Akkam akkam waaqi beeka. Akka salaamiin fuute saidoon sitti hin himuu? Saidoo wajjin halkanii guyyaa wal bira jirtuu miti? Saidoon sitti hin himuu? Akka viidiyoon sumayya gadhiifame hin argineeti? Yuutuubii sumayyaadhaan hordofta miti? Masaanuu wal hordofti. Maal har'a gadhiiste maal dubbatte jetteen hordoftu ati waan sumayyaan gadhiiftu. Moo hin argine? Hin argine? Ati hiriyaa sumayyaa irraa dhukkee kaasuu dhiifteetu achi addeebiteetu hordoftoota keetti dheekkamtaa jechuudha. Akkam? Itti hin hubattu itti hin yaaddu? Moo sirkaa loote? Yoo isin sirkaa loote check godhi viidiyoo. Gaafa viidiyoo gadhiistu check check godhi. Hay maal jechuu? Ani bakka dhugaan jirtun dubbadha. Na beeki nan beekin, na jaalladhu nan jaallatin. Hundi keessan iyyuu warroonni na daawwattan an dhugaa kiyyaafin du'aa jechuu. Yoomiyyuu taanaan. Hin sodaadhu dhugaa sitti hima. Maal? Maal jechuu? Miimoorii nama fuudhee hin kit goote nuti bara baay'ee torbee meeqa guutuu si barbaadaa turre miimoorii kee irratti mucayyoo lolaa turre ati har'a lafaa kaatee nama miimoorii fuudhe hin beeku sayidoon maal siin jedha gaafuma akka itti viidiyoo sana daladdu sayidoon maal siin jedha namummaanu maal siin jedha hidee eree wal qajeelchaa bakka itti dogoggorri jiru wal qajeelchaa akkuma viidiyoo daladdanii waan viidiyoo keessa jiru adda baafadhaa laala Sobduu nama hin godhinaa wallahi dogoggortanii sobduu nama hin godhinaa. Dogoggortanii kaatanii sobduu nama hin godhinaa. Okay. Rakkoo hin qabu. Maal jette? Dheengadda guyyaa lamatti baddeetu guyyaa lamatti argamte. Baddee gaafa guyyaa piraankii goote okay piraankiidha. Baddeetu gaafa guyyaa lama deebitee dhufte. Amma immoo andi saaminti gaxara ijjee Amma immoo torbee tokko teessee dhufte. Issa abbaa kiyyaan lixaa gaanna akkasii wal dhugoo issa abbaa kootti hin goraa gaa yaa rabbii. Yeroon kun yeroo salaataati yaa rabbii kiyya naa dhiisi kaa salaata dhiiseen taa'ee haasa'a. Dhugaa rabbii. Wal dhugee issa abbaa kiyyaatti gora akkamaa ta'u yoo akkamaa godhu. Dheengadda guyyaa lamatti baddee dhufte. Har'a immoo torbee tokko teessee dhufte. Nu daawwadhaame, nu laalaame. Nun tuffatinaati, nu laalaa isin qajeelchina. Wayyaa koo. Ani gaa akkasuma kolfa natti buusa. Yoo namni waa yoo namni kufe jedhi namni osoo wajjin deemaa jiru waa mudate mudannoo wayii ta'e kufe namni na biraa kufe namni waa dogoggore nan kolfa. Wallahi hin danda'u nan kolfa hin qabadhu danda'e. Amma kaa dheengadda guyyaa lamatti viidiyoo waraabamee galte ayyuun arraboo torbee tokkoon taa'ee dhufee maal jechuudha? Na baasi kaa yaa rabbi kee na baasi jaartii natti dhuftee miti hin dogoggorin bakka itti dogoggorte keessaa murii baasi. Viidiyoo daqiiqaa 15, 16, 17 waraabdu miti. Viidiyoo yuutuubii irratti kan iyyamamu viidiyoo yuutuubii irratti iyyamamu daqiiqaa 8. Daqiiqaa 8 si ga'a. Beeksisa gidduu gagashattee jennaani viidiyoon baqiidha daqiiqaan 8. Maaliif dirqama beeksisa mastaawaqiyaa gidduu gidduu gashitee jennaani ga'aadha. Yuutuubiinis daqiiqaa 8 iyyama. Yuutuubiin jechuudha. Isin daqiiqaa 16 daqiiqaa 20 30 gadhiisuu dhiisaatii waan haasoftan bakka itti dogoggortan keessaa muraa baasaa. Maan isin nuti achi addeebinee isinitti himnaa isiniif hin galu beektu miti. Maan nuti warra daa'ima reefu lafaa ol ba'aa jirutti isinitti himaa bar daawwattooti immoo waan nama irratti qabatti beektanii. Oh my God. Uff. Of qimmiidaan jira dhugaa ayyuun dogoggorte. Ayyuun dogoggorte. Nan gubadhe. Ammudaan namaan nama irratti qaba beektanii. Ana bicha mati qaanu koome. Tokko immoo maal taate ayyu ati dheengadda hiriyaan kee kan si wajjin nyaatte si wajjin dhugdu iddoo tokkotti galtan naannoo tokkotti galtani mucaa hiriyaa isheetii dhiira fiddee haasofsiiste hin turre isheen maallaqaaf badde ayyuun birrii barbaaddeeti malee Sa'idoo jaallatteetii nama niitii qabuu fi nama ijoollee qabu jaallatti hin jennee mucichi nan baneen illee sobe kaa. Balaan buute kolfi gaasa boontu biyyeen si nyaatte. In tasaasatanaa dhugaa rabbii in tasaasatanaa dhugaa jiru dubbadhaa bakka dhugaa dubbadhaa dheengadda viidiyoo dheengaddaa irratti haga kanaan dura namni isin amanaa ture haga kanaan dura nuti illee isin jaalannee isin wajjin dhaabbachaa turretu viidiyoo tokkittiin isin dorgo isin doggorsiiftee jechuu isin tasaasachiistee jechuu dhiifama oromiffin harkaa badee amaarinyaa baradhe sumayyaa jalaa kanaaf jennaani waan hundumaa nuti waan irraa hojjennu waan irraa dubbannu sumayyaallee gaafan anallee quba na qabdu dawwalee gaafadhe jira Kanaafuu jechuudha gaafa viidiyoo hojjetan xixiqqaa kan hojjedha nuti isin jaallanna wallaahi isin jaallanna isin kabajna utuu isin isin jaallachuu baanne isin kabajuu baanne isin irraa hin dalannu wallaahi isin irraa hin dalannu isa nuyi achi fuunee afuunee viidiyoo keessan irraa dalannu immoo isin guddisa malee isin hin xiqqeessuu jechuudha dhugaa warroota soddaarraa baradhaa yoo xiqqoo hinaaffaa qabaattanii warroota soddaarraa baradhaa isiniin jechuun barbaada. Kanaaf iyyuu nuti waan isin jaallannuuf isin irraa dubbanna. Bakka isin dogoggortanitti isin sirreessina. Bakka isin sirrii haasoftanitti immoo sirrii haasofnaa jechuudha. Amaluma daawwattootaa fi hordoftootaati jechuudha kun. Waa namarratti qabachuun amaluma keenya waa namarratti qabannaa jechuudha. Kanaaf yoon balleessee dhiifama naa godhaa. Galatoomaa.